nagaa fi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa ta'u. Jaalatamoo kabajamoo hordoftoota Asanaa Yuutuub kan taatan akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyoo alunduma keessatti onnee nu gargaara irra nu ga'u jaallatee maqaa waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Har'a jechuudha yaa'u yeroo hundumaa nan kolfa garuu yaa'u waaqayyoo naa galatu kennaa kana kan naaf kenneen har'a immoo jechuudha. Yaa'u hin kolfuu waan xiqqoo tokkos toleedhaan dubbadha jechuudha. Waan xiqqoo tokkoon dhaamsa seenii kaa'a jechuudha. Maaliif beekee osoo hin ta'in waanumaan beekurraa jechuudha. Kan fudhattan garuu sin fayyada. Kan hin fudhannes immoo sin fayyaduu dhiisuu danda'a. Sababiin isaa maal jedhu abboonni keenya sanitti fakkaata? Ilmoon gorsa hin qabne hin guddattu jedhu. Ilmoon gorsa hin qabne hin guddattu. Tokkoffaa namaafis hin taatu ofiifis hin taatu. Sababni isaa hin gorfamtu sammuu mataa jabaatti waan ta'eef akkamitti ree? Kanaafuu abboonni keenya bal'isaniitu beeku waan ta'eef jechi kun gorsi kun jechi isaan fayyadaman kun dhugaadha moo? Namni gorsa hin fudhanne tokko sittis ba'aa ta'a ofittis ba'aa ta'a. Sababiin isaa gorsa hin fudhatu wanta ta'eef jechuudha. Amma fakkeenyaaf nuti insisaarraa kan adda taane gorfamuu fi yaada fudhachuu akkasumas immoo yaada kennuudha. Kanaan alatti maalidha wanti biraa hin jiru. Amma fakkeenya tokkoon isinii fudhadha jechuudha. Fardi tokko jechuudha. Fardi dubbata hin dubbatu garuu beeka waan abbaa beeka jechuudha. Abbaan fardi abbaa beeka hin beektu. Yeroo kooraarra kaawwachuu bahuudhaaf yeroo kooraarra kaawwachuu deeman abbaan fardaa sun farda sana wanta barsiise tokko qaba. Inni kooraa fardi sun argu baay'ee gammada gara manaatti ol fiiga. Maaliif bartee qaba waan ta'eef jechaadha. Bartee qaba wanta abbaan barsiifate qaba wanta ta'eef jechuudha. Innis maalidha jettu hin beektu warreen baadiyyaatti guddattan midhaantu itti kennama waan ta'eef bakka yeroo kooraa sana argu baay'ee gammada fardi sun gara manaatti fiiga jechuudha. Abbaan fardaa sunis immoo utoo kooraa irra hin kaawwatiin dursa dhaqee midhaan isaa farda isaa jala kaa'a jechuudha. Farda isaarra kaawwatee innaa bahe fudhatee innaa bahe fardi sun utoo yaabbatee deemu boolla tokkotti yoo dhufe fardi colleedha jedhame tokko fardi beekaadha jedhame tokko boollichatti hin deemu. Maal godha seetu hin dhaabbata. Beekaadha waan ta'eef jechuudha. Fardi dubbata hin dubbatu garuu hin beeka. Boollatti hin deemu nama sanas hin oolcha. Fardi kun ofiisaatiifis of oolchaa jechuudha. Abbaan fardaa sun irraa bu'ee farda isaa jala gufuutu jiraa fi boollatu jira adda baaseetu farda isaa irraa qabataa jechuudha. Kanaafuu nuti immoo nama erga taane akka namaatti erga yaanne gorsa maaliif waliin fudhanne? Kan nu danqaa jirume maaltu si dhibee? Kan nu danqaa jirume maalla caaltidha. Eeyyan kan na caalu baay'eetu jira. Ani nama ta'uu kootiin nan caalu. Garuu immoo gorsa isaa fudhachuudhaaf dirqama. Maaliif mucaan kaleessaa teessee nan gorsine? Dirqama fudhachuun qaba. Maaliif mul'ata ishii keessa jiru aadaa barfattu kaa ergaa ishii keessa jiru yoo dabarfatte anaan na fayyada. Ishees hin fayyada. Atis immoo akkasuma mul'ata si keessa jiru sana obboleessa keetii yoo dabarsite obboleessa kee yoo gorsuu dandeesse inni immoo isas hin fayyada atis fayyadamtuudha jechuudha. Yaada wal jijjiiruu fayyadamoota ta'uudha jechuudha. Dhugaan isiniin jira obboloota koo bara kana keessa jechuudha kan nu dhibee kan nu danqe jechuudha. Kan nu danqe maaluma caalayyuu jechuudha. Malla caaltii bakka waltuufi malla caaltiin na gorsiti. Inaaffaadha amma namni tokko yoon waa balleesse yoon namni tokko na gorsuu dhufe malla caaltee na gorsita yoon jedhu namni sun akkami aarifatu ishi beekees na gorsuu dhufu wallaaleef na gorsuu dhufu fudhachuufii qabda teessee namni kun maaliif jedhe jettee fudhachuufii qabda. Yoo yaada kee faana wal fudhachuu dhiise inni ifta nama sana garuu gorsa isaa teessee fudhachuuf dirqama keetii jechuudha. Nama wanta taateef yoo wanti sun sii ta'e karaa jallinarraa si deebisa yoo ta'e hin deebita. Yoo immoo utuma sirrii jirtu
namni sun immoo karaarraa goree dhufee jecha hin taane yoo si miidhe ta'e harkumaa fudhattee eeshi jettee kabajjeetu jaalalaan teessee fudhattee bira tarta. Mucayyoo tokkotu jira jechuudha. Amma mucayyoon kun baay'ee ishii faana walitti dhiyaadha. Kasa gaafa kaanii kaate maal gooti seetu? Nama wayii jaallatte jechuudha. Jaalannaan namni kun immoo nama ishii miidhuudhaaf deemudha. Achiin maalitti ishii caala beekee osoo hin ta'in ishii caala dandeettii qabaadhee osoo hin ta'in amma manatti mul'ate lakkee itti ilaaleen jedheen itti ilaaleenaan ati naan jette inaaffaaf dhuftee naan jette garuu jechi kun jechi inaaffaa jedhuu fi malla caaltee jedhu kun baay'ee nama miidha jechuudha. Baay'ee nama miidha. Namni hundi inaaffaadhaas gorsuun dhufus namni hundi kanarraa deebi'i siin hin jedhu. Jallinarraa deebi'i namni siin jedhu tokko jaalladhu. Waan barbaade nama si gorsu tokko jaalladhu. Dhumarra mucayyoon sun maal taate garuu baay'ee garaan koo nagaddaaf maaliif jennaan biyya Ormaatti hin beektu biyya Ormaatti warreen gubattanii hojjettan akkatti fiddan beektu mucayyoon kun calliste birishii ergitiif jechuudha. Kaza gaafa kaanii bilookii godhe jechuudha. Bilookii godhe mucayyoon sun baay'ee itti rukutamtee dhibeedhaan rukutamtee baay'ee miidhamte jechuudha. Utoo yeroo sana eeshi jettee yaa'u anillee wallaaltu ta'u eeshi utoo jettee yeroo sanatti fudhattee wayin irratti akkatti itti miidhamuu hin dandeessu jechuudha. Obboloota koo dhugaan isinii jedha maaliif mucaan kaleessaa isin hin gorsin taate fudhadhaa gorsi nama fayyada. Namni gorfamu tokko sammuun gorfamu addunyaaf barbaadama jechuudha. Lapheen gorfamu lapheen ajajamu tokko. Hanga ati gorsan fudhannetti hanga ati hin ajajamnetti kennaa waan hundumarra koo inde atamman gorfamnetti atamma nama akka keetiitiif hin ajajamnetti maal fayyaddeere maame waan buuftu insisarra wanti hadda taane takka hin jiru. Maaliif kotte diudaanu amma kana enda akeekee amma kana iddi wanta isa baasu beekee nuti immoo waliif gorfamuuf waliin ajajamuun akkamitti nutti dhiphatare nutti hir'atare garuu waaqayyoon hubannaa nuuf haa kennu. Yaa'u isin caalallee beekee miti garuu amma waan beeku kanarraan isinitti himuu barbaade jechuudha. Dhugaan isiniin jedha obboloota koo gorsa fudhadhaa xiqqaas ta'a guddaas ta'a. Maaliif beekaan dubbii hambisu beekaan ikkoo akka barbaadeen dubbatu kan isin garramu beekaa namni hin beeka jedhan tokko hin callisa hin dhiisa. Otuma beeku otuma gochuu beeku akka nama hin beekne calliseetuma bira darba. Kanaafuu caalaa dhiiftanii otuma beektanuu bira darbitanii akkasumas immoo isa xiqqoo isin booda jiruufillee gorfamtanii akka nama fakkeenya namaaf ta'uudha jechuudha. Fakkeenya ta'uu qabda malee inti akkamittiin na caalta nan caaltu kun dhala namarraa hin barbaachisu. Isiniin jedha waaqayyoon baraaf jireenya keessan aayibbisu sammuu hubatu sammuu bal'aa nuuf haa kennu laphee bitamaa laphee waaqa sodaatee namaafis ajajamu nuuf haa kennu waaqayyoon isiniin jechuu jaalladhaa. Yoo dandeetti isin caala qabaadhee miti geerummoo ammuma natti mul'atte isinitti himaa isiniin jechuu jaalladhaa. Anaa yoo laaltanii yoo afaanii dubbii afaaniitiif nama tabtaabbaadha nama gorsuullee danda'u garuu amma nama natti mul'atetu isinitti himanna. Sammuu ajajamuuf laphee ajajamu waaqayyoon isiniif haa kennu. Kana minyootiin koo waaqayyoon baraaf jireenya keessan aayibbisu nama sammuu bal'aa nama yaaduu danda'u waaqayyoon nu haa godhu hubannaaf ogummaa inni nuuf haa kennu isiniin jechuu jaalladhaa. Obboloota koo baay'ee isin jaalladhaa baay'ee isin kabajaa. Akkasumas immoo warreen maatii qontanii koottaati maatii naa ta'a. Ana Baqqaluu dhan jedhamaa yoo na beekuu baattanii akkas isiniin jedhashi mana kokottati maatii naa ta'a. Waaqayyoon baraaf jireenya keessan aayibbisu hunduma keessanii xiqqaa keessan guddaa keessan isiniin jechuu jaalladhaa. Baay'een isin jaalladhaa baay'een isin kabajaa.